Galatoomaa asham alaamanni isaanii xinnaa guddaa jaarsaaf jaartii kabajamtoota daawwattoota televezyiina faana kun Riittaa Shoodha. Har'as keessummaa waggoota 20 olii gara miidiyaatti osoo hin dhufin kan bade miidiyaaleen illee kan hin iyyaafanneen aartist Girmaa Xurunaa siniif iyyaafadhee Riittaa Shoorratti fidee jira. Girmaa Xurunaan mee aartii Oromoo kana keessatti baay'inaan sirboota qabsoo sirbuudhaan beekama. Maaliif bade kan jedhu kana Riittaa Shoorratti sin taphachiisa. Gamoo ogummaa daareettingiitiin Faayisaa Addunyaa kaameeraa fi sagaleen immoo Riittaa qopheessaaf dhiyeessaa Riittaa Taaddalaati. Kana kanatti na bareechuu magaalaa Adaamaa gamoo Oliyaar jalatti kan argamu Abbukkii Pirootokool guddaa galateeffannaan ceesiftu booda aartist Girmaa Xurunaa waliin sin eegaa Riittaa Shoo. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya ceesiftu booda walitti deemnee jirra. Keessummaan Riittaa Shoo har'a waggoota 20 oliif miidiyaaleen kan isa hin iyyaafannee aartii Oromoo keessatti shoora olaanaa kan taphate aartist Girmaa Xurunaati. Baga nagaan naa dhufte. Baga nagaan naa dhufte. Mee dubbii teenya jalqabuu keenya dura chiirsii haa jennu mee. Ayyee Girmish akka ati dhuftu piroodiisara kiyyaaf hime. Gaaffilee muraasa asirratti naa kaa'ee jira. Isaan bu'uura godhachuudhaan turtii bareedaa waliin taasifna. Akka gaaffii fi deebiitti dhugaa sobaa kan of keessaa qabu qoomaa wayii sii qopheessinee jirra. Isarratti bakka ibsa barbaachisutti ibsa naa kennite jechuudha. Hayyee. Gaaffiin inni jalqabaarra jiru Girmaan jaalala addaa goota keenya aartist Eebbisaa Addunyaatiif ni qabaa. Dhugaa baaso. Dhugaadha. Sagaleen dhaga'amu? Dhugaadha. Eebbisaa Addunyaadhaaf sirbas akka hojjetteef hin beekama. Tarii carraan wal arguu kun uumamee ture moo sirbootuma isaa dhaggeeffachuudhaan jaalalli addaa si keessatti uumame? Nagarraan biyyan ture yeroos. Egan boqotee boodaan Finfinnee dhufe. Okay. Waa'ee sirba isaa sana kaasee tokko lammaffaa irratti gurbaan ispoonsara naa ta'e tokko ture Rabalaa Garbaa baay'inama. Ana kaasetta hojjedhee fitu walaloo fi daloo hojjedhee fitu inni dhufee dhaggeeffatee sirba kanatti tu waan kana dabalte waa'ee Eebbisaa Addunyaa seenaa isaa yoo dabalte naan jedhee achumaanin katabee hojjedhee seenaa Eebbisaa Addunyaa. Bara sana keessaa jechuudha 98 hojjedheen 2002 immoo kiliippii isaa ba'e. Haala gaariin fudhate uummanni uummata sadarkisaa ta'uu hanga yeroo kaasettiin gadhiifame mana muuziqaa irratti cufuu ijoollee mana muuziqaa geessan reebuu. Mana muuziqaa irratti cufu ijoollee kaasitti nagadan dhowwuu. Sana booda manni muuziqaa sana booda dhossee abbaan mana muuziqaa dhossee nama beeku qofatti gurguruu eegalee kaasitti yeroo sana kana yaadadha gammaatti namni dolloo irraas kun bulbulaa naannoo jedhamu irraas Arsii keessatti mana muuziqaa hedduu cufame sababa sanaan. Ijoollee hedduutti dhaa ture sababa sanaan. Garuu ijoolleen inni yeroo sana kutattootas dhossanii namoota beekanitti dhossaadhaan gurguraa turan. Eebbisaa Addunyaa baay'ee sirboonni isaa namoota hedduu artistoota lafaa dhufan hedduu fi akka leecalloo kan akka soorsiititti sirboota fayyadamanidha. Sirboota qabsoos ta'e kan jaalalaa kan inni sirbe sirboota baratti ce'anidha. Jaalalaa fi kabaja guddaa qabnaafi. Gaaffiin lammaffaa irratti kan jiru uummatatti kan dhufte yookaan manni sirriitti kan si beekee sirba kee maal jedhee tan hima akka jedhuuni jedha. Dhugaadhaa baasoba. Soba. Isa dura kan ittiin beekamu uunaniyyaadha. 2095 kan hin gadhiise. Uunaniyyaan hin beekame kan ammoo 98 hin dabale. Sirbichi sun maalni? Uunaniyyaa nattaa birma tobbaan biyyaa jedha. Kiliippiin qabu. Kiliippiin qabu. Isaaf ta'a. Ayyee mee sirboonni kee kiliippii qaban kan reef hojjetu sun ta'in kan duraanii meeqa akka ta'an yaadachuu dandeenya? Yaadadha. Sangaa gurguree jira. Maal jedheen himaa seenaan si yaadataa. Likkiitti himna gudii baatta. Atis gaa sirboota qabsoo sirbuudhaan baay'inaan kan beekamtu sirboonni qabsoo bu'aa buusanillee arginee jira waan ta'eef mee waa'ee isaa waan itti himtu jira? Egaa yeroo sana ijoolleen asitti naannoo kanatti cinqeedha sirba akkasii sirbuun iyyuu. Nuti gaasuma keessa dhandhamachaa isa jirus fudhachaa isaa gadhees gaarii isa wajjumaan ilaalaatti dabarreeti. Qabsoo uummata kanaaf uummanni kana gara fuulduraatti butuu qabnannee diigamme waan hundumaa diiganii waan hundumtuu ture yeroo sana yeroo hamaa ture. Suma keessa baaneeti hojjenne egaa. Too
Kanumaaf funyaan jala teenyee likkiitti himnaa kan hin jedheef sababni guddaan isuma kanaaf. Hubannoodhuma kiliippiidhaaf namni qabu naannoo 90 kana keessatti barasan keessatti kiliippiiwwan hedduu hojjettee jirta adda kasii godhu kana. Keessumattuu sirba kee maal jedheetan himaa sirba baay'ee bareeda sochiin achirratti jiru bareeda. Kiliippiiwwan kee hedduun isaanii birrii 500 hojjetamanii kan jedhu jira. Dhugaadha. Yeroos. Kiliippii tokko birrii 500. Akkas. Kana caalu yeroo kana. Baay'ee bareedaadha. Tarii sirba nu dabarsiirratti haa ta'u tarii wal keessa dha'uu danda'a. Nuti Itoophiyaa beeknaa waan jedhu maal? Dan tuttuqina 2004 keessan gadhiisee. Tuttuqqaan ilmaan Oromoo irratti yeroo jabaa ture. Jabaa ture. Natti ammaattee nan lollaa jedha walaloonsa. Ammaatiin na laata nutti ammaattee lollaa. Waddeessan jibbaa kan dameen minaanii handabeessan jibba kan iji mimmaanii jedha walaloonsa. Waan ajaa'ibaati. Tarii gara funyaan qabii waan jedhu sirba reefu bahe tokko illee hin jira. Tokkummaadhuma Oromoo jabaa akka ta'e gara mootummaan darbe gara kufaati kana naaf fakkaata. Amma Oromoon tokko ta'ee jira. Tarii tokkummaan yeroos taankiinis ta'e marfiin adda nu baasu kan jedhu sun bifa bareedaadhaan uummanni sirba sii jaalateedha. Amma hoo tokkummaan sun xiqqoo ishee gidduu kanatti hin laafne yeroo gaariis yeroo badaas Oromoon tokko ta'uu qaba jedhee na yaada waan ta'eef. Yeroo sanaa anis reefuun hidhaatii ba'an ture. Hin sodaate girmaan kanaaf dhiisee sodaatechaa turanii. Sirba qabsoo sirbuu sodaate? Sodaate naan jechaa turanii. Kanaaf inni funyaan qabi qeerroo wallisee kun warra geenye hirbuu sabaa inni likkiitti maa funyaan jala teenye kaleessa simbeen warra sin sodaanne zorba laantee sa'u darbe guyyaa roorroo sabni koo tokko keenya taate barroo beekaa dhaggeeffachaa hayyuu qalbeeffachaa funyaan qabi qeerroo jedha. Waa baay'ee bareeda. Egaa isa sila tokkummaa beekuu fi tokkummaan tokkummaama. Kaleessas jira har'as hin jira. Kun dhufes sun kufes kun ka'es tokkummaan Oromoo barbaachisaadha. Har'as ta'u boris ta'u. Baay'ee sirba kanaaf yeroo itti deebinu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa sirba kana ammas itti bohaaraati walitti deebina. Riittaa Shoo televezyiina Faanaatiin daawwachaa jirtan. Hayyee daawwattoota keenyaa Riittaa Shoo televezyiina Faanaatiin daawwachaa jirtan weellisaa aartist Girmaa Xurunaa waliin jirra. Girmish kan itti aanee jiru artistoonni Oromoo baay'een isaanii tokkummaa haa jedhan malee haa sirban malee tokkummaan isaan gidduu jiru gaaffii qabaa haa dhugaadhaa baasoba. Dhugaadha. Maal laaltame? Duree bara jaalalli jiru sana bara rakkoo guddaa keessa jiru sana ganamas kaatee ol barbaadda maal wajjin hojjennu ol bukkee dhaabbatta istiidiyoo keessatti ol bira jirta bara sana 90 keessa. Amma babbaan qofaa fiiga. Inni kunis dhufaa sunis dhufaa qofa fiiga. Waan amma kanatti kanaaf rakkoon jiru natti fakkaata. Yeroo sana jaalalli jiruuf jaalalli yeroo sana jiru amma jiru tokko natti fakkaata. Kanaaf ta'inaa yaada. Fakkeenyaaf Fatii fi Kadir Martuun gotoota Oromoo haalli itti faarsatan kilippii bareedaa ta'e tokko hin jira. Artistoota Dr. Alii Birraalee kanarratti fakkeenyummaa guddaa qaba. Hanga dhiyootitti artistoota Oromoo qofa osoo hin ta'in darbees artistoota biyyaa waliin seenaa duudhaa Oromoo kana sirriitti addunyaadhaaf baasee jira. Jamanni keessan bareeda ture. Akkatti yaadattame? Walaloo sana barreesseen istiidiyoo deemanii daawwataa addisiitti hojjete. Istiidiyoo gaafa deemu Kadir Martuu achi jira ture. Egaa akkuma dirqamaatti walitti laatta Kadir meeqayi kanarra waan ta'e waan jettu jedhiin jedheen. Jennaan Kadir jedheeti daawwatti kan ibiriisaa eegalee ture. Qoyeedeeti Kadir ka'eerra buuse. Egaa akka inni itti bareedee fayyatu agarteetta. Eebela 15 ol gargaaru kunoo kan yoo kaggoone sagaleen isaas bareeda hojiin sanas yaada koo ibse waan ta'eef gararraan kaa'ee Kadiroon fuudhe. Taansee immoo itti fufe. Baay'ee bareeda. Sirboonni jamana sana hojjetaman kan ammaa hojjetaman waliin maal laalta madaaliyoon siin jee? Ijoolleen jajjabduun ba'aa jiru amma. Muuziqaanis bareeda. Waan dafee girrigirrii uumamee kufu ta'aa jira malee afuu ta'aa jira malee. Walleen bareeda hedduu deemaa jira. Fakkeenyaaf sirboota Alii Birraa mangaarraa dhaggeeffama. Sirboota Daawwiteeffaa, Hirphaa Gaanfureeffaa hangamma dhaggeeffaman quufaman. Amma kanaayyuu yeroo sana jabaannee waan argatee namni hojjechaa turre akkatti keessa dabarre nutu beeka. Bara sana jechuudha. Na durayyuu warri jiran isaaniyyuu Daawwiteeffaa jechuudha.
akkaataa itti sadarkaa kanarra ga'an isaantu beeka. Garuu amma istiidiyoonis qulqulluudha, kompiitarri guute, hundumtuu yaaduma isaayyuutuun qabaatiin sirbuuf dhufa. Kanaaf yeroomaaf ho'eetti kufa malee ijoollee jajjabduun amma bahaa jiran ijoolleen dinqisiifadhu hedduu. Nuti amma walaloof yeedaloo jennee danna malee hojii guddaa kan hojjetu akkanaa baariidha. Lakkii kanarra sirra gore kan jedhu, lakka asirra gore kan jedhu akkanaa baariidha yeroo sana warra qindeessaati. Garuu nuti mana hojjennee maal fakkaatu fuunee dhannaa yaadaan olirraa fudhatta yeroo sana. Teessee muuziqaa isaa maal ta'uu kan inni qabu waliin teessee haasofte irratti sa'aatii fudhatteeti. Amma sagalee kennitee madeemtatis kompiitara nama gurbaan qindeessee si eegaa fudhattee madeemuu ta'a. Horreetti jabaatanii hojjechaa jiran garuu jiru. Hojii babbareeda ijoolleen gadhiisaa jirtu jiru. Mee sirba maal jedheetan himaa irratti shubbisa kan akka ajaa'ibaa dandeessa. Achirratti qaamni jiruu fi qaamni kun xiqqoo ishii furdattee ittamaan aartii Oromoo kana keessatti akkanatti furdachuun nama jira. Egaa madaalameen dhufne gaafa dhufes furdachuun dirqama ka. Girmish sirba gara dhumaa hojjette kana dubbii baattaa. Gudii baattaa. Gudii baattaa waan ajaa'ibaa ta'e waliin hojjenne waan jiru nan beekaa garuu sirbicha aayidiyaan yaadni adda walaloo fi yeedaloon daayirektiin isaa bifa koomeedii ta'een hojjetame. Achi keessatti walaloon baay'ee na ajaa'ibu tokko subii baatee halkan galtaa hin qottamoo hin daldaltaa gabaabaa miti maaraatoonii fi iddaa waan jedhuun qaba. Akkaataa bifa adda ta'een hojii kana erga turte booda deebite waan ta'eef waan ajaa'ibaa ta'e tokko fiddee dhufteetta. Yaadni kun akkamitti dhufuu danda'e? Fiidbaakiin namoota bira jiru maal fakkaata? Wallee kana naannoo Gojjin Barandaan ture. Mucaan Alamaayyoo wallisaa tokkotti wajjin hin teenyeeti. Haasaa turreeti. Waan hundumaa laallaa. Ijoollee har'a ol biratti agarru boriin jiranii. Maal kuni gudiin akkasii jenna teenyaa soofna turre. Ka'een gudii baattee barreesseen walaloo kana nan hojjedhaa. Yeedaloo isaa hojjedhe walaloo isaa immoo galee hojjedhaa jedhee mataa hojjedheen gale. Mataa hojjedhee galeen diimaa agartuus hin fakkaata. Gurraacha agartuus duukaa kaata. Utuu na wajjin jirtu tokko laalta. An sodaadhee waa'ee kee antaloo balaa baattaa. Balaa baattaa gudii baattaa. Maaraatoonii gabaabaa miti maaraatoonii fiiddee jechuun badiin bicee akka ajaa'ibaati jechuudha. Ajaa'iba. Akka ajaa'ibaati. Osoo gabaabaa ta'e numa daa'ima. Osoo gabaabaa ta'e homaa miti. Maaraatooniin immoo dheeraadha. Namoonni hedduun na gaafatu. Kanaaf sirbite moo hiriyyaan organuuf sirbite moo isa dubartiiti moo jedhu. Kan waan an sirbeef hin qabaa akkuma ofii ta'etti hiikkadhaas. Kanumaan hin bira darbaa. Bohaartiin keenyatti fufu waan ta'eef sirba bareedaa kana sirriitti daawwattoonni keenyatti haa bohaaranitti gaafa walitti deebinu marsaa lammaffaa gaaffilee suuraatiin walitti deebina jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa sirba bareedaa Girmaa Xurnaa kanaan bohaaraati marsaa lammaffaa riittaashiitu walitti deebina. Hayyee daawwattoota keenyaa walitti deebinee jirra marsaa lammaffaa riittaashoo abstract pictures irratti argamna. Sakandii 10 hanga 15 akkaataadhuma suuraa irratti bu'uura godhannee sii kennina. Wantoota dhokatoo argaman akkaataa gaafatamtuun sakandii sii kennama keessatti daftee deebiste jechuudha. Qophiidha? Qophii. Qophii taanaan suuraa isa jalqabaa laaluuf jenna. Kompiitar suuraalee 3 gaafatamta kanarratti. Horii fakkaataa. Tokko. Meeshaa xiyya qabatee jira. Lama. Funyaan sarara fuuncaa jira. Namichi kophee wayii qabaa kaatee jira. Gaanfa qabatee. Saddeettuma sii kenna qabxii guutuu siin kennu. Qotiyyoodha dhuguma nama xiyyaa qabatee hin jira. Suuraalee 3 gaafatamte. Riisaa mataa isaarratti jiru? Jira. Ijatti fakkaata. Isa yaatamte. Saddeettama sii kenneera. Bareeda baay'ee. Suuraa lammaffaatti ceenaa qophiidha. Asirratti 3 gaafatamta. Kompiitara. Namichi immoo dhaabbatee jilbeenfatee kadhachaa jiru jira. Gamaa manaan immoo waan akka ifa wayii jira. Tulluurra dhaabbachaa jira garuu. Asirratti 50 sii kenna. Bu'uurri isaa nama guddaadha. Miti? Achuma irratti naannoo funyaanii fi afaanii kana nama jilbeenfatee akkas kadhatu jira.
Bitaaf mirga immoo meeshaa akka tiraampeti. Suuraa itti aanee jiru qophiidha. Lama gaafatamta asirratti. Muka dhaabbatu jira. Gogaadha. Hidda isaa ala yaa'ee jira. Duuba isaa garuu duumessa isaa waaqayyoo. Bitaaf mirga laali. Bitaaf mirga isaa damee jira. Gaafiyyee jira. Hin arganne dhiiraaf dubaraatu wal dhungachuudhaaf deemaa jira asii fi asii. Meerreessa jiru boota. Asirraa qabeetii. Billoon arguu deemoo akkamii? Suuraa isa xumuraa 3 gaafatamte kanarratti kompiitara. Nama tokko jira. Bu'uura isaa nama tokko. Nama guddaadha. Tokko taa'ee waa barreessaa jira. Lama. Qomoo finyaansa bira jirti. Isheen nama guddaan kun garuu gunuunfachaa jira. Isaan deemoo timaatimii jira. Kana dhibba keessaa dhibba argatteetta baay'ee bareedaadha. Dandeettiin waa ilaaltee hubachuu keetii baay'ee bareedaadha. Parsantii gara 80 olii argatteerta. Suuraalee baay'ee ciccimoo ta'antu akka carraa irra si qaqqabe. Mee ammas bohaartiin keenya itti fufu waan ta'eef marsaa isa xumuraa amalli kee maal fakkaata kan jedhu akkasumas hiriyoota kee fi maatii kee waliin waa'ee keetii isaan hagam beeku ati waa'ee isaanii hagam beekta hagam na beeku itti yaadda kan jedhu nuti bilbilaan odeeffannoo keenya soqnee jirra. Ceesiftuu booda gaafa walitti deebinu isaan si qorreechu. Hajee kabajamtoota daawwattoota keenyaa Riittaashoo Televiziyoona Faanaatiin daawwachaa jirtan artistii keenya Girmaa Xurunaa faana jira. Waggoota 20 ol booda gara miidiyaatti kan dhufe Girmish marsaa isa xumuraa irratti argamna. Mee gara iddoo gaaffii itti deebistutti garas deemi. Amala gaarii nan qaba jettee kan yaaddu amala 2 yookaan 3 naa barreessi. Amalli koo osoo sirra ta'e jettee kan yaaddu amala 2. Weellistoota Oromoo jaalattu keessaa weellistoota 3. Inni xumuraayi gootota Oromoo darban keessaa lubbuu isaanii jannataa qananiisu kan baay'ee jaalattu 3. Mee amma deebistee wal madaalchisnaa. Mee jalqaba irratti amala gaarii jettee kan yaaddu keessaa hiriyoonni fi maatiin kee ati amala gaarii maal barreeffattee obsa guddaa tapha beekaa jaalala namaaf qabaadha. Mee jaalala namaaf qabaa biraavoo dhugaadhaaf du'uu tasgabbaa parsantii meeqa sii kennaa obsa guddaa 2 argatteetta achirratti. Kan itti aanee jiru amala sirreeffachuu qabu jettee kan yaaddu hiriyoonni kee kana sirreeffachuu qaban naan jedhanii mee maal deebiste? Aarii ganama rafuu ciisuu mee of keessatti aaruu amansiisuurra dhiisuu filataadha. Waaw! Tokko argatteetta achirraa. Weellistoota Oromoo jaalattu keessaa asitti hiriyoonni kee Eebbisaa Addunyaa, Kadir Martuu, Dr. Ali Birraayidhan. Si bira hoo? Itfinesh Qannoo, eenyu Sayyididha? Kadir Sayyid. Kadir Sayyid. Ali Birraa. Ali Birraa tokko argatteetta. Kadir Sayyid fi Kadir Martuun tokkuma. Maqaan tokkuma. Gootota Oromoo keessaa hoo? Koloneel Abdiisaa Agaa, Jeneraal Taaddasaa Birruu fi goota keenya artist Eebbisaa Addunyaadha. Eenyu fa'a? Eenyu deebistee? Laggasee Waqii. Maamuu Zamir. Taaddasaa Birruu. Tokko argatteetta. Bravo! Gara iddoo keetitti deebi'i. Hayyee Girmish qabxiiwwan hedduudhaan bifa bareedaadhaan jirta. Amalli kee akkasumas hiriyoonni kee waa'ee keetii hagam beeku maatiin hagam beeka kan jedhu kana
kan itti ilaalludha. Namni gaafa waliin jiraatu sirriitti wal beekuu qaba waan jedhu amala wal beekuun gaariidha kan jedhuun akka walgalaatti gaafa ilaalamu hiriyoonni kee maatiin kee fi ati sirriitti akka gaarii wal beektan jechuudha. Mee gara xumuraa irratti nama galateeffattu akkasumas ergaan dhaammattu jiraati carraan siilaadha. Duraan dursee waggaa 24 an aartii Oromoo keessa jirutti interviewudhaaf har'a ati waggaa 24 hanga irratti utuu na barbaaduu keetti duraan dursee iddoo si galateeffadha. Ittaansuudhaan rabbiin yoo naan nagahee lubbuu koo eegee yoo naan nagaheef rabbiin galateeffadha. Sadaffaatti warra naajjin muuziqaa kana naajjin bu'anii ba'an kan akka Balaayee Garbaabaa haadha Simee Tufaa artisti Simee Tufaa na wajjin qoonqoo isheetii fuutee afaan na keessee kanan nageesseef galanna guddaan qaba. Sadhumaan irratti haadha manaa koo naajjin bu'aa wayii meeqa gartee yoon beelee beeloftee yoon dheeboo dheebottee haadha manaa koo baay'us caalaa galateeffachuun barbaada. Daddabalee waan an jedhu ati waggaa amma kanaa keessatti miidiyaan Oromoo meeqatu jiru eessa jira namichi kun namni naan jedhan jiru ati waan waamtee na barbaaddee bakka hin jiru uummata kootti jin walitti na dhiyeessuu keef hedduu si galateeffadha. Naa jiraadhuun siin jedha. Uummanni Oromoo akkan hedduu haasa'u narraa eegu turanii deegaa kana gidduutti haasa'een fitu uummata koof waan waadaa seenu waa wayiin keessa darbee hedduudha. Sa'aatii naa kenname kana gidduutti hin fitu waan ta'eef guyyaa biraa akkatti deebinu abdii guddaan qaba. Naa galatoomaa naa jiraadhu ati siin jedha. Bohaartii waan ta'eef sagantaan keenya waanuma gubbaa jiran wantoota babbareedoo qofa haasofne waan ta'eef kabajaa fi jaalala guddaa sii qaba. Waamicha kiyya kabajuudhaan argamuu keetiin guddaa galatoomaa.